Yoo suuraan takka xiqqo sii bareeddee sii baate dirqama Facebook irra kaa'uu qabda suuraa sana. Akkasii bar aalama kashfii jechuudha. Ilmoo har'a deesse dirqama Facebook irra kaa'uu qabda mucaa siidha. Mee mucaan kee kun dhalatu duniyaan maal maal isii godha maal irra kaatti duniyaan mee? Ati dhaluu ati da'uu kee maal gooti duniyaan mee? Mucaa amma garaa gabbu har'a ilmoon naa dhalate jedhanii feesbuukumarra agarra nuti. Baga rabbi nagaan sii kenne hin jenne ofumarraa usne duuba. Akkana garaa. Ee miskiina. Baga rabbi nagaan sii kenne hin jenne numa jallifne afaan wallaalee namni ilmoo numa guddifata. Har'an dayee je'ee feesbuuk irra kaa'u. Gurbaan doofaan kunis har'a ilmoon naa dhalate dubraan naa dhalate je'ee kaa'u inni kunis. Isaa fi jaartii tokkuma wal isaan hundinuu. Zamana waan qaban hunda qilleensarra kaayan. Zamana san keessa jirra duuba. Hedduu hamaadha beeku. Wanni durri silaa nuti dhoysinu kabaja jennu hundi saaxil baate duuba. Intalti akkasitti waan urgaa'u godhattee dhiira dura baate foolee san shurufkaa san agarsiisuudhaaf Nabiin maal jee sallallahu aleyhi wa sallam zinaa goote ja'amtii jeetu fahiya zaaniyatun fahiya zaaniya maaliif waan kanaatu muqaddimaa badiiti duuba wanni ni'imaa rabbi namaa kenne uffatanii itti fayyadata namni ni'imaa rabbi namaa kenne nama agarsiisu Rifeensa bareedaa rabbi namaa kenne. Rifeensa bareedaa kana ukkaamsitee deemtaani ah way silaa kiyya ta'e akkana waa kalaami. Ee shuuf laa sheeyxaantiti. Sheeyxaantiti. Hoggaa dubrii keenya ijoollee haakima geessu. Yoo haa'uun bakka kittibaat jedhan. Bakka dirqii waliin nama fiddu dubruma qofaa jira. Yoggaa niqaaba ah sayidaa ni bareeda fuulli kee. Maaliif uwwiftee deemta? Ee miskiin. Oduu silaa kiyya ta'e jedhan. Nin dhaadheessa jechuu qilleensa irratti. Dhaadheessiif sii kenne Rabbiin. Warri kun ka oollaa keenya jiru. Hogguma ganama manaa ba'u daawwitii dura hoggu 50 dhaabbatee niyyaan inni innamal a'maalu binniyyaat manaa ittiin bahe akka dhiirti isaan lakkaftu barbaadee manaa dhufe duuba. Akkasi beek waan gaariin seeyin. Yoo lakkafamuu dhabe galee min godalabbiin. Nam tokko nan dubbifne maaltu natti hanqate jedhanii deebi'anii daawwitiin ilaalan ammas. Maaltu narraa hanqate? Nam tokko odoo nan lakkafin hin galee lakkafamuu qabda. Ee miskiina wallaahi. Tana amma silixaaneen teessu. Tana tana tanaa ta nuti irraa qara'anu. Akkamitti odoo namni hin dubbisin galee lolanii balaa buusanii taa'an firraa duuba. Borus ni bayan ammas. Umrilee rabbi isaan hin milkeessin. Xawaafanii haa galani. Namallee rabbi isaan haa dhoorku. Namni hogga uf rakisheet ni rakishoom. Rabbiin qaalii godhee isin uume. Qaalummina san rakisheet. Namni baatirii ibsee maal barbaadaa jira beektaa? Mee si himuu waan barbaadaa jiran dhiirti. Ani bar nama nama guddisuu bar dargaggeessan guddisa nama nama leenjisu nama nama qaraa'isu bar. Irra yaadni guddaan dargaggeessaa ufillee fashalaa haa ta'u intala kabajaa qabdu barbaadata. Waan si ajaa'ibsu. Ufiifuu bakka isaa namaan teetifuu zeeroo jirta. Dura ufii zeeroo tanarraa ol siqi. Dura teetii bakka kufte irraa ka'i. San booda nama nagayaa barbaadi malee akkana zeeroo kanaan maal barbaaddaa hin jaanne. Naman qaraa isaa beeka. Naman guddisaa beeka. Kabajaa qabdan. Baatiriin isin barbaadamaa jira. Barbaadamaa jirtan. Namni barbaadamaa jiru yoo karatti nama afaan dhufe garuu garaafi isuma asiin gad fiigu garti akka gara qabne a'uuzu billah aboo tana rabbi nagaa haa godhu maayita. Aboo dogoggoreetiin ka'e rabbumaan na baasi jedha. Qaalawaa ta'a. Anaa baay'ilama isinii seena. Yoo mana cufattanii amata shan teessan nama jalaan baatan isinii dhufu jiran barbaadu jiran. Li'annuu warra bar halkanii guyyaa xaaruu jiru jira. Hin baatu jalaa. Zabana ufiin uf goggodhanii jaarsa barbaaddatan. Ee miskiina wallahi. Chaayinaan kaampaaniin takka warra jaarsa dhabe. Jaarsa maal qabanii himi duraanuyi. Aayyoo guddoonis hin qabdu, akkoonis hin qabdu, haatinis hin qabdu. Jaarsa maaltu jira duraanuu? Jaarsi hin jiru. Bultii argachuu feena jennaan kaampaaniin dubartii 50 naamunaa waliif fiddee koorsii kenniteef. Akka itti dhiira harkisan, akka itti nama dubbisan koorsii itti kennanii dubartiin shantamni akkasii jaarsa al ooltee jaarsa argatte jedhan. Leenjiidhaan koorsiin kenname. Miskiina wallahi. Warri uf rakishees bultii barbaadee dhabe. Warri kabajaan taa'e bultiin manatti itti dhufte. Katabadhu naa siima. Kabajaa tana qabaa deemaa, dhiifamallee naa godhaa. Akkasi intala takka Abi Hureyratti dhufe, masgida irraa deemti. Yoggaa Abi Hureyraa bira dabartu, Abi Hureyraan foolee shurufkaa axiraa arge. Yaa gabrittii Rabbii, eessaa deemaa jirta? Masgida irraa deemaa jirta? Ee, masgidaan deemaa jira. Masgidumaaf akkatti urgeeffatte? Ee, masgidaaf. Akki gootu gaa, ani nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam ka ji'u: laa tuqbalu salaatun limra'atin taxayyabat. Salaanni intala takka ta waan urgaa'u godhattee masgida dhaqxe, salaanni siin qeebalamu nabii ji'uun dhagaye. Deemii mana keetit deebi'ii firraa dhiqi, hanga akka nama janaabdaa dhiqatutti dhiqattutti salaanni siin qeebalamu jedhee, mana galii firraa dhiqi jeen. Masii galee yeroo bakka walgahii namaa dhufu, yeroo alatti gabbaanu, yeroo magaalatti baanu, kabajaa qabna nuti. Kabajaa itti deemnu qabna. Waan uffannuu fi adeemsi keenyaa fi wanni dibannuu fi wanni hundi adabaa fi naamusa eeggatu qabdi. Nabiin akki jiru sallallahu alaihi wasallam: ayyumaa imra'atin asaabat bakuuran. Bakuuran uma beektanii? Amma warri dirqama bakuura fassaruuf barbaachisa. Kana fakkaata. Intalti